sirno ni darbe ummata kan hacuce ada sharka ballese dudda sharka lafisa turechu ammagaru esa turre kalese esa jirra harammo malgo du kamna akamiti debisu kamna akamiti tichu kamna wanjeram sanratti goben shinoyen mallatto ipsitu tokuma darga gota tokuma shamarran oromote fakkena fi amala la fatadu fe male kalese gurban to godargade toko intala ta kafuru yo barbade gafasan emma ada kana kaisa gafa sallallata namni kamiyo akasa watista yakalun fatti samantani ka bata manta sangaru khara gara gara atina manachu ada fi amantan garu gara gara achu adan adada siyasni siyasa amantani samanta ada achu namni khara barbani amun danda siyasa khara amane nimmo wan barbani de garu danda achu kana adan kun ada sab oromo kaisatti ada gesati fi ada dubarto ta dechura wo wefsino yen ada kenya oromo stae saba garagaras tae akasmas immo godina garagaratin yo kokodamu amanta garagara kabaychur garu amantani okanimmo adani gobe fishinoye ada kami amanta kami yukani tungne fi oromo kan tokko godu da yechur amanta wanate un fadane tamanto da adani mo calakke saba tokko wanate ada ke tin calakke sifatto da wanate amanta fi kutan adani kodu gobe fishinoyin halam majiru kanan ittifufetanan dhaloonni dhufu salphaatti barachuu danda'a jidduudhaan citee ture yoo dhugaa dubbanne goobeen akkamitti maaltu taphatamaa sirna goobee keessatti maaltu taphatamaa namni shinooyyeef deemu maal qabachuu qaba maaltu isaa godhamuu qaba wanni jedhamu jidduudhaan hafee ture garuu amma deebi'aa jira waan ta'eef karaa kana tokkummaa gara qabuun aadaa keenya tiksinee dhaloota dhufu dhaalchisu ofii itti hojjannee kan dhufuuf immoo qopheessinee darbuu qabna warri seenaa hojjetanii jiranii nu seenaa haasa'uu qofa osoo hin taane hojjannee itti argisiisuudhaan seenaa kana galmeessisuu danda'uu qabna dhaloota dhaalchisuu qabna waan jedhu saniin qabaachuu. Aadaan keenya kuni namoota aadaa keenya kana hin beekneef namoota aadaa keenya kanallee ilaalcha garaagaraatti fudhatanii kallattii biraatti fudhachuudhaaf gara kallattii siyaasaatti fudhachuudhaaf yaalan dargaggeessi keenya barsiisuu qaba jechuudha. Dargaggeessi ijjannoo dargaggeessi biyya keessatti biyya irratti humna cimaa qaba waan ta'eef dargaggeessi aadaan keenya kun akka sirriitti dagaaguuf iddoo jirutti sirriitti cimsee dhaloota barsiisuudhaan hojjechuu qaban jedha. Dargaggeessi amma jiru kun dhaloota itti aanuuf aadaa kana dabarsuu danda'u tokkoffaa bifa bareede kanaan akkanatti bareede bara baraan waggaa waggaadhaan yeroo isaa yeroo ga'etti kabajuudhaan jechuudha. Itti aansee bifa barreeffamaatiin bifa fiilmii garaagaraatiin hojjete aadaa kana sirriitti dhalootatti dabarsuu danda'u qabaata jechuudha. Siyaasa biraa isaa hordofnu garuu aadaa keenya jabeessuun safuu keenya eeggachuun duudhaa keenya kaleessaa sanitti deebi'uudhaaf akkuma jedhe afaan hin jedhamu isaan gochaan agarsiisuun immoo dirqama keenya jechuudha. Mirga osoo hin taane dhimma dirqamaa ta'eetiin fudhadhaa jechuudha.